بارين كنا أنا أريد نعرف تواني فيزا باسف في داش سبيرة وليد منا أم فيزا ردندي باسف بيرم في داوليد منا أكم جتار إيه سلام مجنة جلبان سينامي الله جنة جلبان سينامي جلبا بيتشا أمون دان سين تسلا رابيا kalau jamin وادي كتادي متمتير دلقارتي شمالي ما ورا gitu tapi ama kalau kono nama أجا ما سين دكتور مريم يمالي نما بقى إنجرامتي جيبي تشوي تكوتشالي نرجع نما ولوني هاسو نما يادو جيجي kana over dokter yang تريه dokter كواير كده ya إيه dokter sirri of anjur إيه tapi kalau jurtan كواير كده بريدة تك oh wanni argata wayitu njuru amma saati kanatti tana male أبشر رسوما أبشر أبشر abshir alayk هندين دبرة wanni gamma tana la ترى Itu تصوبي harganya zontai nung jajabezu. ya Oh jajabezu. ma jetu romon ترى تصوبي تو هو باوجي ma jechu بماري osoo بماري hubaa wajji nyaannaa jettaan osoo waa mara beennu kokkolfinaa. Xaabiyaa sirrii oofan jirtu. Xaabiyaan kun sirrii hin jiru. Mashaarbii kanaatti na dararte. Dilmoo kennee Mariyaam dilmoon qabsiisa bishaarbi dilmoon hin jirtu. Mana maatii irraa mucucaatee tu wayi barna jala mucucaatee cufeete biyattistu hayyuu garkeessa qabu. Allah laazim hayyuu dha'u keessa qabanii ilaalan. Eegaa beekee waa beekee. Oh jechi si raabuu bara jecha kabbaadina. Kaafuun amma Miimoorii isii kana rakkoon beektaa. Miimoorii isii waan jedhame san maraa dhugaa jedhee fudhata beektaa. Xiqqoo rakkinni achi bira. Bilitoota oofaa gootu abba marga Inni bara mana onneen jaalate takka gowwaadha, onneen jaalate takka jazbaadha, onneen jaalate takka hoolaas gootee jazbaas gootee Hoolaa qabdiiti bakka kanas. sun dhugaa sun dhugaa. Malee bareedaa kiyya akkasirra bareedu dhibbaa jira, akkasii olii kumaatamaa jira, sii galee garuu uffati dhaabaa. Daawwatu hin jirtu. Laatu daawwatu. Wanni na guuteessituuf hin jiru. Walaa qabayin. Intalli fatii dhiisiitiin namuma maqaa fatiitu akka joon isaa arge jaalalaan akkuma inni jeessanii jaalaltii obbolummaadii fi jaalaltii nama marata addaa jee sii galee isii akka obboleettii yaatee ittiin jaaladhaa namaan ammoo bultii barbaadu niin qabaa bara obboleetti caala. Dhaggeeffadhumaa raajeen qaba akkasumatti jaalalaan anilleen isii abbaa mana godhuu jiraachuu barbaadu san akka obbolummaatti dhiifadhu. Amma dhaggeeffadhu kaarafaati. Jaalala obbolummaa ka caaltu sii kennee bar haadha manaa amma gizee tokko tokko wal ta'uu fadhabanii wal gadhiisu jira bar obboleetti fi namarraan baatu duraan deeman yeroo kamitti wal. Samaryam alhamdulillah rabbil alamin. Arra olu kun nama lolu akka bulu ni beena. hin beeknu. Fayyaan ittaata. Akkas. Du'aa inuu godhu. Kanaaf bara wanni caaltu. Anaaf si amma hagana kan waliin nu mufachiise qilleensa jidduu kiyyaaf keessa seenee qilleensa. Meenan nama kuma sadiin jiraatu. Nama kuma sadii. Laal lubbiyyee maal jettee naan jahaa. Waan isin jechuu barbaade. Namni laal Oromoon sareen osoo beektuu hubaa wajjin. Naa qabi jechuudha. Mamma kana natti hin deddeebisinan. Walaa qabanyu. Naa qabi bakka sanatti naa guduunfi. Guduun fi ol ka. Osoo beeknuu hubaa waliin nyaanna. Si ni kneere. Osomas gannu. Maaliif jette garuu mammaaksi kun naan taane? Keessa deemaa jirtu. Asi. Eerpoortiidha nama. Zigzaagi. Xaabiyaan horkan zorsin. Wayyoo kaa. Eebade. Bara wal jalaa babbanne. Ijallee ija saalfattee. Matas jalaa natu jiru.
Uummata kan bareeda. Xiqqoo beektaa hin gammadde yoo nu anaafati walitti buune gammaduu hin qabani. Kanaafuu kolfuudhuma qabna beektaa anaafati. Ajaa'iba waan nagarra muka isaa wal lolus waluma taana maaliif? Egaa akkasuma. Dhaabeema akkasuma hin dalagu. Wal loluun hin bareedu barnoorra. Garuu anaafeeti ammoo jaasoon booddee kan rabbiitu beekaa. San waan akka jettee intalti takka hiriyaa harka rabbii jirtu maafiiniif cinqaa jette see galee. Maaliif jettee reetam kana? Bakka. Nice. Opening. Tap. Wayoka. Afari ko falla nan se hinga mada. Obse tu mande man kangara namada. Itti baru sirbite itti sammuu tu itila. Wanni isin sirbitullee bara sirba ergaa qabu qofa. Arafat yani mencatti wayakka jaaladhee madagachuu barbaada beekta. Allah. Jaalalli keessan akkana qoonni sun qabu. Jechuun dagachuu barbaada jedhi mi anillee amma fatti ni beeka beekta. Wallahi. Jechuun bakka hin jiraami. Waan sanirraa mee asitti ni manne ati garuu dura waan biran naan jette beekta. Ana amma waa'ee jaalala kaasuutan hin barbaadu yeroo jijjiiramu. Gagee bara illee irraa fagaachuu barbaada jechuudha. Laki nama tokko. Maqaa isaa keetii kana itti aimtu yaa. Dhageeffadhu abdii duraan dursee irratti already jaalala jechuun kennaa rabbiiti. Rabbiiti. Erga dhorkaatee nama tokko siin jaaladhaa jettee nama san qabattee gaafa ganee obboleettiitii ejee wayiin akka nama takkaa firaachisi dhiibe rabbiin siin dhiibu beeki. Woomaaf. Abdullahi bro tokko woomaaf si galee waan rabbiin si haa hin beekne waan ta'eef ergaati nama tokko jaalattii gama tokkooti laal fadhiinii fi jaalalti diriq hin taatu. Maal? Isa hojii haasaa jira abboleessi. Waan jaalalaa osoo jirta hin dhufan haasaa ta'e. Laki ani daandoo siin jee bara. Ayyee Arafat. Ni naafaan bakka sanitti. Ofillee yoo ta'e sa'aatii kana waa'ee jaalalaa yoo namatti taasisuuf ta'e naan ta'u naan fudhatu keessa. Laki ani amma lafa yerraa maali beekta atillee dubbattee dhugaadha. Bakka sanitti har'a waa'ee itti hojjanaa bee dhugaa rabbi. Waragane. Rakkoon tokkoon qabdu Oromoo gaa'is sagalee. Aannes argaa hin jiru bara. Namni as jala jirtan hundi mee fooloo godhaa mana kana. Mana Dr. Mariam. Fooloo godhaa. Arafoo. Baay'ee. Abdiidhaallee qoricha guyyaa siin jedhe san qopheessi. Kaborcii. Bartii faatu. Ana ammoo kafurtina. Isinii qopheessu. Ani borcii qaba dumaashee. Amaan Arafat. Abdii rakkoon qabu. Abdiyyee rakkoon qabu yaa. Argitee mi garaa qaba garaa baasee. Iyyee dumaashee naayyamu keetu hedduu galatoomi afaan Arafat jechuun adida. Amma dumaashee dheessaa yeroo kamuu naayyamtee jirta asumantee jechuu barbaada. Ani borcii ni qaba. Hidha harka rabbii jirtuuf rakkachuun gaarii miti hin jiree. Barcaa maaliif baaftee ati si jamma? Hin qabaa ees gaafataa. Hin qabaa. Qaamaan na argitee beektaa an borcii qabaa ees gaafataa abdii culullee. Qabu abdii durummaa namaa. Amma hangaas dhufee nagarree wallahi hangaas dhufee baase. Wallahi baase. Kana oofa kun fayyaa qabaata. Lubbiyee. Dhageessee. Qopheessi nu ergita. Wayyookaa. Oromoo. Meeshaa as ergaa meeshaa qaata sirreedha meeshaa nu ergaa kan. Meeshaa jecha lolli meeshaan tantee qaata siiraa hojjetu. Dhageessee? Meeshaa jechaan waliin xaabiyaan kalaqqanii. Ilaan ani isin fiduu. Fidii kootu dumaashi. Viizaa erguuf iyyuu haa dhuftu. Baareen Kun waan waliin haa dhuftu ani viizaa baasee fin fidaa ishee sibira. Waliin finna.
An visa ra danda'e baases biran fidaa waliin dhumna. Akkam jettaa? Silaala majannata jilbaan seeneemi. Allah. Jilbaan jilbaan seeneemi. Jilba bicha qaamuun dan seenta sila. Milkii irratti dha bakka akkasitti viizaa qopheessiif. Sila duullee seenaan qabu. Bakka an dhufta. Erginaaf viizaa ergamuufii qaba. Dhufuu qabdi. Garuu onneen jaalatte tun gowwaadha. Sabab qabee mana kana guutuu qabeenya itti qixximtee nama jaalatu san dhabuu fi qabeenya kana dhabuura si jira yoo siin jaan. Qabeenya san dhabuura si jira ni beektaa akkasitti ati. Eenyuun? Milkiin jetta? Siin baan. Hoolaa jechaan beeku. Garuu waan ajaa'iba waan nagarra keessaa namaan hin jira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana qofatu beeku. Maali? Baareen bakka meeshaa achi fiddee guyyaa lama misaa achi nyaattee haadhee bitu. Maaliif hin deebi'u obboleessa jechuma ta'a lubbiyyee bira. Maal na jechuuf taate ammaati? Kana tofeem. Taabiyaa kadina. Hin dhuftaare? Dhugaa rabbi. Dubbiin kun hin taaneef. Maali? Qirri si jedhee maali ree? Maal si bira dhufa haa? Hin dhuftaa warra koo qabaree doktora wajjin dhuftaa doktora. Duraanuu maaliif bira dhageessita jeetiin badii maddee diimaddee hedduusan. Maafuma bira nam fidin irratti rabbii guutaa. Bineensi bunyaa keessa kenna madaatti. Hoy waara kanneen Oromoo. Makumaa isiin asitti makumaa kaa baay'ee. Maajid. Abiyya dubbisan naa kana seenan. Dubbisan naa qabeanii sakkanatti na fugaaf takkanuma inuma kaa hin jira.